Dhaggeeffattoota keenya har'as keessumma addaa isaaniif qabaannee dhiyaanne jirra. Namni kun nama barumsaan fagaatee warroota sammuu ciccimoo qabanii jedhanii asitti dhiyaatan keessas tokko. Maqaan keessanii isaan hin jedhu. Maqaa kooti. Maqaan koo Dr. Shifaa Gingilchaan jedhama. Dr. Shifaa. Dr. Shifaa Gingilchaa. Dr. Shifaa Gingilchaa. Maqaan kun maalirra dhufe akkam? Maal si galche gaaffii jettu? Galatooma akka biraatiif hin gaafanne. Ayyee gaheen hojii keessanii maali? Gaheen hojii kiyya baay'eedha. Lakkaa'een fixu jechaadha. Yuunivarsiitii Itoophiyaa hedduu irraan eebbifame. Kanaaf waa baay'een beeka. Sammuun koo guddaadha. Baay'ee guddaadha sammuun. Maaliin eebbifamtani? Waa baay'een hin eebbifame. Lakkoofsan qabu dippaawuloojii, keemistirii, afaan Oromoo, Ingiliif, siivikii baay'eedha lakkaa'een fixu. Umriin keessa waggaa meeqa? Umriin 18. Waggaa gama gama barattan barroota kan akkasuma. Waggaa 8 hin baradhe. Baayoloojii, keemistirii, fiiziksii 8, afaan Oromoo 8, Ingiliffa 8. Mee jalqaba irratti gaaffii san gaafannaa gaaffii fi deebii fi erga guyyaa har'a kanas nuu dhiyaatanii gaaffii inni san gaafan jalqaba irratti gaaffii qaxxaamuraati akkuma amala kennaa gaaffii qaxxaamuraa san gaafannaa. Addunyaa kanarraa ardiiwwan torbaan jira irra ardii hunda caal bal'a ta'ee kami? Ciroodha. Ardii ciroodha. Ciro. Ciro baay'ee bal'aa kan ta'edha. Ardii ciroo ayyee. Ayyee waa'ee magaalaawwan Itoophiyaa keessa jiranis gaafadha. Magaalaa Finfinneetii fi magaalaa Addis Ababaa kiloomeetiri meeqa gargar fagaata? Gaaffii baay'ee ulfaataa ta'edha. Maali yoo jette magaalaan Finfinnee baay'ee fagoodha. Bara haa keessa kuttee gammoojjii kuttee keessa darbiteedha. Garuu Addis Ababaan xiqqoo as dhiyoodha gar keenyatti. Addis Ababaan dhiyoodha. Yeroo deemtes baay'ee sitti tola bashannanaaf. Baay'ee gaariidha. Finfinneen baay'ee fagoodha. Siigala. Ayyee magaalaawwan biroo keessa magaala Adaamaatii fi Naazireetii kamtuu caalaa magaalaa Finfinnee yookiin magaalaa guddoo Itoophiyaa irraa kamtuu caalaa itti dhiyaata? Naazireetii fi Adaamaa kamtuu caalaa magaalaa Finfinnee itti dhiyaata? Adaamaan baay'ee itti dhiyoodha. Maaliif yoo jettee Adaamaan Adaamii lama bira darbiteeti kan Finfinnee sun. Naazireet baay'ee fagoodha. Maaliif yoo jettee qarqara naannoo Ameerikaa akkas gortee gamoon raan tokko jira. Siigala miti. Baakka achidha. Gaafiin waan gaariidha oomaan jedhu gaafiin itti aanee si gaafannu gaafii waa'ee barnootaatii wal qabata. Jechi keemistirii jedhu maalirraa dhufe? Keemistiriin maal qo'ata? Keemistiriis baayoloojiis waan hedduu baranii jettan. Keemistirii baay'ee hin baradhe. Maali yoo jettee waggaa 8 muuxannoo guddaan keessatti qabama. Maali yoo jettee keemistiriin waa'ee keemistirii. Siigala. Keemistirii waa'ee mistira keeti jechaadha. Mistira kee dhoksitee jirta yoo ta'e mistira kee qo'ata jechuudha. Waa'ee mistira. Keemistirii waa'ee mistira qo'ata. Ayyee gaariidha. Mee baayoloojiin baayoloojiin maali jechi baayoloojii maalirraa dhufe eessirra dhufe waa'ee maayi qorata? Baayoloojiin kan inni dhufe ba'aa jechaadha. Ba'aa fi loojii yoo jedhu immoo loojii waa'ee daftaraa fi waa'ee kitaaba. Waa'ee sooftii fa'i qo'ata jechuudha. Baa jechuun asirratti kan baatu. Loojii jechuun immoo waa'ee daftara iskiriptootiin qo'ata sooftii fa'i. Ayyee gaaffii taanu dabarra jechi fiiziksii jedhu maalirra dhufee fiiziksii maal qo'ata? Fiiziksii kan jedhu baay'ee baradheera. Beektaasa waggaa 8 irrattuu dabalata qaba kan saamu. Maaliif yoo jettee fiiziksiin kan inni qo'atu amma fakkeenyaafi? Fiiksisi kan jedhu horii fa'ii asi gadee lagatti gadi fiiksisi. Si galee. Itti fufaa. Waayee. Maqaan keessaa ee jettan. Ha!
Ayo doktor, baca lagi. Mana tu kotak? Aye, wajib jeccha. Jatani jatani. Aye jec, mati sih kaya do, mati sih. Mati sih, muka non kawan ikut. Mati sih. Mana go? Mata aku jangan kau mana? Mata mata jec. Eh mata aku. Mati sih. Mata jec. Mata aku. Aye, apa nuru mau jec lo? Afaan Oromoo jechuun baay'ee salphaadha. Afaan Oromoo jechuun uummata Oromoo biyya keessas kan jiran, biyya alaas kan jiran. Afaan isaanii, hidhii isaanii, ilkaan isaanii qorata jechaadha. Afaan Oromoo jechuun afaan. Waa ilkaan Oromoo? Waa hidhii Oromoo? Areeda funyaan fayyadha. Arraba isaanii dabala. Ayya jechi ji'oogiraafiidha maalirraa dhufee ji'oogiraafiin maal qo'ata? Ji'oogiraafiin baay'ee baradheera sassi beektaa. Waggaa sagaliin baradhe sammuu irra dabarse tokko. Ji'oogiraafii waggaa sagal baratte. Ji'oo jechuun waa'ee ji'a qo'ata. Giraafii yeroo jedhummoo maatii irratti giraafii isaa barsiisonni kaasan beektamini isa giraafii qo'ata. Ji'oogiraafii baay'ee salphaadha. Gaafii dhumaa san gaafanna. Histirii kan jedhu jechi histirii maalirraa dhufe histirii waa'ee maayii qorata? Histiriin baay'ee salphaadha kun. Histiriin kan inni qo'atu Histiriin waa'ee tirii isa kaaffee keessatti nyaata irratti nyaannu beektaa miti. Tirii kan nyaata nyaata. Isa jalluu caccabduu tokko ishii ganama ganama firfirii itti naqan fa'i. Waa'ee ishii qo'ata jechaadha. Tirii ishii qo'ata. Waa'ee tirii. Kan isii gaa bakka nan deema. Fayyee galatooma sagale. Yeroo nu qofa sun jidduu.